lola addunyaa sadaffaa biraa geesseera. No, ati akka namni fayyaa qabu kamuu akkasuma godha bara addaan dhoorga. Ati maal balleessite silaafu? Gën osoo ana ta'e yeesuu kiyya akka yaada kiyyatten wali gadhiisa. Achi booda wal kabajan. Qooye ani gajeru ganama shamarran bakka itti fiiduu qabdi isaa ante dhaqqabuu dadhabeera ganama lamaanuu fiiganii obboleessu anummaan qal'aadhatti beektu sun jala ka'uu dadhabee bara. Nafsee dhaka abbaa ta'e kun nafsee kun ammoo aarii fiidi maqaan. Abdii maal jechuu barbaadetti nafsee gaafa jedhu adurree fattuuta wal ari'aa jira. Nafsee fiidi bartuun du'ee fiidi bar. Abdii adurree fattuuta wal ari'aa jira koi nafsee dhaqa jettu. Kun nyaatana jettee fiidi agartee waan qabdu hundaan. Adurreen ammoo beela qabdi nyaachuu qabaa duuba fiidisillee. Ani garuu abbaa dura fiigu abbaa duuba fiigu laalle kamta durree kamtu. Laalee baran indoom siiduunaaf keessaan ergee fi ture viidiyoo tokko Fatiyaan dura fiidi kunooti jettee viidiyoo rabdiyaa difaate Fatiyaan gara fiidi. Ani bar wal cinaa fiigansee. No fagootti fiidi yoo sanuu Fatiyaan viidiyoon jira bar. Ani dhugaa dubbachuuf duuba fiigaa jira awwaarri ka'uum akka waan makiinaan siinotiraakiin fuuldura fiigaa jiru awwaara malee natti mul'atu beekta. Osoo an jiraadhe. Lafta awwaaraa beektaa waan argine ani dhugaa siima. Ansi qaba. Ay, ani baru wal kita fiigaa turte seeda dura fiigaa jirta. Walla anatu dura Ani kan jedhu reediyaan kan jedhu akkamitti akkasitti karri barri barattee garam baddee jira bar hin dhabamtee bar. Isa waramte Fatii agaruu akka sana daduubaa sanuu si dhabe. bakka wayii jira bakka amallatti. La Fatii siirii wayii godhatte moo odoo akkatti si ilaalaa jiru si dhabe baroom dura. As buutee kee. Way. Dhakaa guddaan darbatteennaan miila kiyya jala taree dhufe achiin an bakka wayii seene bakka fiigee. Okay, bakka isii seenuu hin dandeenye bakka qal'oo wayii lallattee seente. Isin bukkeem ture bar. Makiinaa jala si barbaadaa turre makiinaa jala seente moo. Raguma makiinaa wayii tashi jira wayii jala jennee ilaallu hin jirtu. Qaalitti baangaali fakkaattu sana bukkeen ture bara sin bukkeen ture bara nan dhaabbata. Wayne nulaalaa turte dhaabattee nulaalaa turte bakka adiis bakka diseen targe. Wanni wayii irratti laxxafameetiin sin laalaa ture. Laa ilaaha illallah eeganamitti baangaalii san argitee dhuguma achi nu bira jirti. Wayne cibatti sawwaramne uummata bade. Akkas taanaan. Ati shakkite anatu hin jirtu jedheeni achi tareen malee. Shakkite beektaa bakka kana jirti bakka kana hin dhabamtu minaam jettee zubaalaa tokkorra kana zoorti beektaa. Abboo zubaalaa jaan nuti rabbi jedhi beena. Daa'imni waa argitu argitu. Eeggatiyaa. Hin kolfine waa garuu bareedallee gootanii walitti illee hin deebinaa kalaas. Ani bar wanni fiigeef silaan fiigu gizeen taa'ee yaadu wallaahi haadha faaxee erga galee hin hafu jechuun yaadee. Takkaffaa du'am sodaadha. Wanta sirrii goote yaa waan liib irratti jette sana takka liib irratti jette sana ima goote du'uun barbaadu jette akkuma san. Akkana naan jedhanii komantii dhufanii sodaattu uffate haa sodaattu jennaan Oromoo waan du'uun barbaadu hin jedheen. Obboleessa kiyya waggaa 15 agarreen jedheen dhiifama naa godha andu'an sodaadha addunyaa kanarraan jedheen. Liibiya kam goote qacufatte moo maal goote na? En beeku akka inni seen en beeku no daataan kiyya fiidide. Akkam ta'e beektaa ani si jala taa'ee ilaalaa jira beektaa Fatiyaa jalan. Meeti mee eessa jirti? Eessa jirti namni hin jira jettan sun jettee tiriin kaameraa garaagaraa qabdi. Osuma akkana jettu tama takka tuftaf jette argine. Kanumaa kanan Dhugumaan baate jeeyiga. Dhugattu waan gisee san ta'e irraa nutti Fatiyaa amma osoma ati yaadiin jira miree namni miidiyaa irratti silaa waliin arginu malee. Modoo maal jettu surprise taate nutti. Wallaa duman atuma meetu jedhu dhaggaa guddaa
Dhagaa guddaa tokko duratti argite akkanatti as deemu. dhagaan guddaan luka koo jala lo'ee dhufee beektaa. Odoo isiin argin dhagaa argiteedha. Wallaa haadha faatee I love you jedhaan fiigee. Inni haadha faatee nama darteetti hedheetan. Suma dhugumaanatti ama darteetti erga akaak guddaa kana daddarbattee hedheetan lubbuu na baasi jedhee fiigee. Gizee anaa fi gizee dura sanoo gizee jalqabaa ani haadha faatee bira dhaqee haadha faatee. Gizee jalqabaa hin agarre. Bira nu laalaa turte moo akkami? Biyyuu gaariidha. Hin agarre isinii fixatee si'iin iluun fixi jedheen isinitti dhufe ani hin jiruun ture. Bilbila irra ture. Kaawwalaa san isin quban qabdu silkii haasaa turte isaa. Ayiwa Boodarra wayitii isin laayivii seente koomantiin guutuu itti gadi dhiifne. Koomantiin guutuu sodaattu jennaaniin. Fatiyaa sodaattu. Waayifaayi kiyya dhuma teetteetu waan gadi baate. Hin gubanne waayifaayiin hin gubanne xiqqoo ala shoofi nu godhuufi. No miti wallahi wifi kiyya dhumatee kaardii keessaa qaba. Kazaan na cinqaniif sodaattu naan jedhani beektaa. Sodaattu gisee naan jedhani. Kira keessa si galchan. Maaltu dhalatee gadi ba'ee kaardiin bitadhaa. Amma akka yaareen jedhe sanii barfatti qaalii koo jedhanii qaallitti si galche ummanni. Qaalii koo jettanii qaallitti na galchitan jedhe gaafachaan qaalii koo jettanii masrii na galchanii oolan. Gootittii koo minaamin jedhanii. Oromoo argitanii hojii keessa akkatti nama miira keessa galchitanii. Garuu kolfaatiin fiigan. Awoota qafatu. Maal isin duuba fiigaa jira bara? Garaan na dhukkubee koflee qobaa kiyya koflee. Garuu laafatti gisee tokko wannoo jette waynee jechaa fi. Injenne wallahi injenne. Nama biraati ree? Wallahi injenne. Horiitu si bira jiraatee duute silaal. Injenne. Garuu kana ajaa'ibe wallahi wabillahi Fatiyaan gana geetu tun akkamitti akka nu harkaa sawwaramte na ajaa'ibe bar. Lafti ganama ummanni hin jiru. Makiinaa dadhaabatu malee. An fiigii namni na danda'u hin jiru bar. Kopheellee baafanne baran. Maa isin dhaqqabuu dadhabee Fatiyee. Sirrii jirtaafi biti anuu qabu anummaan ganama gisee turaasan ila silkii harkaa fuudhuu dadhabee gisa mataa akkana gaftarra cina goote. Ala rifeensa qabdii wal ajjeeste malee sila wallahi baga fiite qaruuti. Rifeensa badan Urgoon barbaada amba urgoon maal feete nurra. Urgoo rifeensan qabdanii minaamin jetti maal jechuudha baay. Atamma atillee haqimii gaditti urgoo harii ganda keessan dhiisini. Haqimiidha wal harii wayya. Isiina dhuftu qayi. Namni immoo ana mana raggata qoy isin dorguun balleesse. Eenyu si raggate qoy mana baratanii turanidha. Indee mana baratamee reediin akkamitti waraana nuuf biddeena nuuf akkatti tolfamee gadi nuu ba'e maal inni mana maalitti addaan onnoo jedhu. Lakkaa gisee laaluu dubbii dhugaa. Akkana bareeda turan jiru ani takkaa yeroo jalqabaatiif kaayiroo keessatti nama qaaman laayivii irraa walumarraa arge. Wallaahi hojii kiyya dhiisee bakka dalagaa yoo mana galee ilaalu baafnaruu. Ani koo wakii godheera bar karaa jaraatiin hin deemee bar. Fattu wakii maal goota miti nu doorsisuuf dura karaa Nuraddiin fi
kana zozzorte. Ya mana di mana asli fa Booda mana akkamitti waaqeffatee boonasee ka Fatiha nyaatamtu arge beekta Fatiha akka itti dhuftu arge beekta. Fuggisoo taate bar dubbii fuggisoo taate malee Fatiyaan bar wallahi bakki dura siinanii suuqii waa bittee akkana zoorte sun manuma haadha faate biraan dabarfatte gidee sanaatti faate mana jirti. Wayita isiin akkana dabarfattee yaadanu raddiin jedhamu wayitu jira shaaree sana akkana geessitu haati faate lakkaa yuuzariidhaan argitee fi gadi buute achi akkana walitti dhufan faalla tunasiin walumatti as deeman. Ooyi dhokatte seede isaa wannoo jalatti bakka mana keetti No, seenan bira argeera bar. Masrii natti fakkaatti malee argeera. akkas gadi baajaaji irraa maa buute jechuun jira. Kan jedhu baajaaji deemaa jirtu akkamitti hin kufne akkamitti raawwata alta jedha. Baajaaji irraan buusilaa. Baajaaji irraa bakka buute siin Silaa bakka mana baajaaji kiyya bira irraan buu bar. jechuudha. Almasrii. Masrii natti fakkaatti. Masrii seetee harka diinaa buuteedha. Yaa wallahi kottu yaa sharmuuxitti gisee naan jettu I love you haadha faaxeedheen fiigee kan immoo nan du'e atis mana hidhaa galte anis du'uurraa hafuu wayyaa jedheen fiigee malee Inshallah, inshallah. walitti